Hi hi, akkam jirtu nagaa keessan ani nagaa kooti galata waaqayyo jirtuun isiniin jedhaa jira ani galata waaqayyo mee ji'arfan kana namni waa yaadattan natti hima ji'arfan darbee waa yaadattan maal yaadattu iyyuu mataa kooti bubuqqa'u akka malee isinitti agarsiisee ture bubuqqaa isaa hammam akka buqqa'u baay'ee akka ta'e lammata immoo duratti hin qabu tureyyuu kun كنا هكذا تأثيره كنا هكذا يجودا أما إيرته ما شاء الله الناس أنا نورمالي بيبي هير قد يجستو بتشاتاته هم قالوا إيرته جب كنتو كنا ياو كان سبب سالم بيكا دائمني يرو سيجتو يوكو كل فيتو أما الكان باسنت يرو كل فيتو كستا يعني أما قالوا مرجاجر كان مالي لما قرسي سنتاني ما دوران فيديو ورا ميتو ورا بيجو سنتنا قرسي ساي duraan baqa muluma jira waan ta'eef gadi ciiftuu maddee wayi malee kun amma margee jira maalin margee dhiisisaan qobboon fayyadame ani iddoo kanatti qobboodhumaan fayyadame yeroo sanallee fixeen jira ture kaniin osoo hin dahin qopheeffadhe yaa'u namnis qiqqicatee hin dhume ture hamma garuu asiinis isa qaba waan ta'eef hamma nagahee jira jechuudha ji'a afuritti. لما فا يسببك أو مال تأسيتني هنوما ببقى أتوريش هرجع جرو لما هسي بقى يهونا تكو بقى أجتشود أما تو أما بقى إنن ما فنجته سنين تجرسيسون كابا توريو الأدي بقى ميتشاتين إرهو فاجرا توريش استشواري كان وفي توري akkana keessa jira kuno jechuudha qalamiin kan yeroo duraa dibadhennaan dibadhu iddoo kana jiraayu amma garuu as qaqqabee kun akkuma argaa jirtani qanca gurraacha wayyaa laa'eeni qalamiin gurraacha irra bareeda fakkaata ginumaayyu mee ilaala maali jettu na akkasiin isin jedha garuu mataani yoo qabattani okay kan ko holde amma feeta tokkoftan baqa holde adafe jechuudha kuma argaa jirtani mataa yoo qabdani inuma dheerata waan ta'eefi adraa keessan dhugaa dubbachuu fi sigaa maxibashaa fi qorofudii fi abishii yookiin xuquraas mudiin isina mataa keessanitti baqa qibaatum dibattanitti jechuudha qibaatum dibattanitti hin isina dabalu dirqama keessan dabalaati fayyadama qibaatum dibattani bar otoo horortanii yookiin daakuun hin jiru bulleessoo ta'an horortanii otoo ta'e baay'isa zim jettanii qibaatuma jalan keessu jechuudha kanaaf fayyadama abbaan feetan mataa dhugaa dubbachuu mataa hin taanetu inuma marga namni tokko kan shii duraan luuccadha kanaaf margee minaamin namni jedhu jira luuccadhu mataa iddoodha kan siquu hin dandeenye jira jechi kan jedhu immoo kan namni yaanne iddoo jiru baay'eetu jira jechuudha kanaaf fayyadamaa ani sirma daa'ima faana ta'een waan kun se'amu baay'ee hin jedhu beektu garuu akkuma argaa jirtanidha oton tokko fadhee immoo gadi wal dhiisaa holdacha amataan kun akkanatti ol deebi'a kanaaf sana hin dhiisina mataa keessan bakka innuma dibattan zimja dheeratun dheeratiniif otoo hin taane okay itoo hin taane isa lamaan hin dhiisina bakka fayyadamuu isa lamaan hin dhiisina sigaa maxibashaa fudii xuquraas mudii ammam yoo waan biraa dhabdanii jechuudha lalaafisuuf immoo yaa reetii gabaadha isin argattu mana soo dhaabbattanii qabaattanii fayyadamuu dandeessu waan akkasiitii jechuudha okay akkasiin isiniin jedha dhugaa dubbachuu fi konfidensiitu jira keessaniin yeroo jettanii fayyadama an baay'een argee jechuun anamma fi seeran fayyadameetuma gizee baay'ee hin beeku anamma fayyadame jedhee isinitti haasa'u koo miti garuu tokko kallattiidhaan fayyadamtanii sirriitti jijjiiramni jira ani akkamoo ta'e anamma miicachuun ala konkunsuu bakka saatiiuma saatuun qabu jechuun filtanii fufurdiftanii shimattanii maal jetta gimmaasha shaashi'aan hin deeman sirumayyuu mannaan ala bahu isaan turbii darbeedhaa hiikuudhaaf dheensaa jechuudha okay kanaaf sana fayyadamaan dhaabinaati addaraa keessan
eenyu keessanu sana biyyan baatti iyyuu dhugaa mataan akkasuma marga garuume ana takka biyya namaatti narraa badeen beeku garuu eessatti dhaattu naa kam dhaattu gubbaa yoo ta'e malee yaaduma isaan marga jechuudha akkasii fayyadamaan isiniin jedha fayyadamuun baay'eessa fayyadamaa yoo ho'istanii dibata faana ho'istanii yoo hin qaqqabne isaatiin sana godhumina mana istan walumatti qicaatii olkaa jechuun waan bal'aatti isaan kan ammoo akka daakuu wayyoo fitu wayin xiqqi godhaati itti naqaati achi kaa intaa'a irra taa'an ta'e baqa fayyadaasa achi keessa argama jechuudha. Kanaaf fayyadamaan isiniin jedha. Kanuma isinii sheer gochuun dhufe ganaan istishuu warra dhagaroon ganaan sirriitti gadi qabeen istishuu warra jechuudha. Nan goggogsaan ture dura waan ta'eef goggoguma keessa laafee malee asumaan immoo adaraa keessan na jalaa cabee akkuma argatan na cabee dhugaa hidheen jira kun akkana yoo orjinaalan argattanii istishuwaaree sirriin hin jiru beektu hin cabee deebi'uun danda'amu jedhamee kunoo iladdoo kanaaf kana shiboo wayitiin naa hidhanii birriidhaan jechuudha iladdoo kanaaf iddoo kana garuu kanaan immoo jabeessee qabee fayyadamaa jiraachuudha dhugaa dubbachuuf injiraannu kaanii akka kanaa miti jechuudha kana orjinaalli waan ta'eef kanaaf adaraa keessan ishee kana adaraa enda'u kifiyyaa dabiliin isinii kaffala enda'u dabili yoo isa kana dhabdani isa hamma kun online irra deemu kana drama dhibbaan kan deemu kana argitan akkanuma ta'eeti xiqqoo jijjiirama wayii qaba isa jechuudha namni arabaa dhuftanii kana naaf fidan badhaasa dabilii qabdu isaa fi teessoo TV gizee umantan jedhe bite garuu kan garuu keessa teessoo TV bite eenyu kan ishiin kaameeraa irra kaa'u bite finne ariitiidhaan bitame isheen bilbilli irra teessu namicha biratti nu jalaa dhugaa waaqa kisaaraa birrii 3,300 shamu 4,000 waan ta'e irraan fadheeyyuu akkasumatti ta'a baranallee kan baanee deebine garuu achi dhaquunu iddoon markaattoo fi iddoon nuti dhan iddoo biraa daa'im qabattee gana isaa jecha achi deemu waan baay'ee jiraachumaan dhiisneen galle gabaranasi kanaafi mana jira jechuudha maalinni inni isiniin jedhu dhaabbiin isaa dhufee ibsaan isaa dhufee iddoon sila bilbila itti gootan yookiin dalga gootan yookiin dhaabidhaan isa turraa namicha biratti nu jalaa fi jechuudha so adaraa keessan gizee baay'ee si kadhachaa dhufee as geessanii dhufne namni naan jettan lakkoofsan qabdanii garuu isa dura isinitti ulfaatu kana jechuun kiiloo wayi isinitti guuta kiiloo tokko guuta ishi teessoo numti TV sun kaameeraa sun immoo eewu tokko isinitti caalaa kiiloo tokko isinitti ta'a birrii isaa anaatu gonfala gaawaa qashilingii wajjin irreekee jechuudha anaatu gonfala waan ta'eef garuu naafida bakka naafida yeroo dhuftan immoo iddoo dhuftanitti isin harkaa fuudha finfinnee ta'e as ta'e iddoo feetan dhugaa dubbachuuf iddoo feetanitti anaa miti kan dhufu annum sana kan asiin jira nama jettan dhaqee naa fuudhu isinitti himaa jechuudha kanaaf adaraa keessan naafidaa kana lamaanii tokkuma naafidaa keessaa qoba naafiddu qasseettanii rakkoon qabu abbaan tokko kana naafide carraan immoo jedhee namni biraa kana naafiduu danda'a jechuudha kanaaf adaraa keessanii isiniin jedha ishee kun adaraadha abbaan dhuftan tolli abadeen hin jiru tola isiniin hin jenne baqa maalumaafuu naafidaa malee jechuudha akkasin isin jedhaa baay yaada qabdan immoo naa barreessa okay maabiraatiin badee tun taa'ee odeessu show maabiraatiin badee lakki maabiraatiin badee dhugaa maabiraatiin badee sorry kanaaf kana mi'a meeshaa kana lamaan naa fidaa gatii isaa sirii kan kaffala sitti herregeeti kana fakkaata
sila tingu kana dura seetiin hojjedhe isin agarsiiseera isin agarsiisa maabraatiin badee utuma isin tudeessu maabraatiin badee jechuudha kana geeddaruu meenatti maasakan sakan kana geeddaruu moo haa ta'u maali jettu geeddaruu moo haa ta'u